Ashama harkafune daawwattoota keenya kabajamoo sagantaan afaan oromoo tiivii hararii amma jalqabaa durarratti immoo oduun isinitti himaa oduu wajjin afaan diimaammati. Fayyadamummaan dhukkubsattoota dhukkuba juuzaa mroga hundaanuu akka mirganaa'uuf qooda fudhattoonni hunduu waliin hojjechuu akka qaban pirezidaantii itti aantuu naannoo hararii aadde Roozaa Umar ibsan. Guyyaan dhukkuba juuzaam sadarkaa addunyaatti yeroo 70ffaaf sadarkaa biyya keenyaatti ammoo yeroo 25ffaaf dhaadannoo dhukkubni juuzaam dagatamoo hin qabu jedhuun naannoo hararitti marii paanaaliitiin kabajameeti jira. Diinee Mahammadii gabaasa akkatti aanu dhiyeessa. Dhibeen juuzaam akkuma dhukkuboota biroo baakteeriyaan kan daddarbu ta'uu isaa hubannoo hawaasaa guddisuuf waldaan dhukkubsattoota dhibee juuzaam Itoophiyaatti xiyyeeffannaa olaanaatti kennee hojjechaa akka jiru ibsamee jira. Itti aantuun pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Hararii aadde Roozaa Umar sirna kabaja ayyaanicha irratti argamuun ergaa dabarsanii lammiilee dhibee juuzaam miidhaman mirgaa fayyadamummaa isaanii kabachiisuuf qaamoleen qooda fudhattoota hundinuu qindoominaan hojjechuu akka qaban ibsan. Miidhaa dhukkubichi roga hawaasummaa fi dinagdeetiin hawaasicha irra geessuu fi lammiileef tajaajila yaala fayyaa gahaa akka harkatan. Sadarkaa naannoo Hararitti hojiin fooyyeensa qabu hojjetamaa jiraachan seerotaa fi qajeelfamoota qaama miidhamtoota ilaalchisee bahan sirnaan hojiirra oolchuu fi hirmaannaa walitti fufiinsa qabu misooma irratti akka bobba'aniif qaamoleen qooda fudhattootaa waliin qindoominaan hojjetamaa akka jirullee ibsan. Ministeera dhimma dubartootaa fi hawaasummaatti itti gaafatamaan dhimma qaama miidhamtootaa obbo Asaalafoo Ahmadiin gama isaaniitiin dhibeen juuzaam yeroon yaala gahaa harkachuu yoo baatee miidhaa qaama olaanaa geessisuun achitti du'aaf kan nama saaxilu ta'uudha himan. Fi dhibicha ittisuuf taasifamu keessatti deeggarsa dhaabbilee miti mootummaa garaagaraa gochaa jiraniif maqaa ministeera dhimma dubartootaa fi hawaasummaatiin galata dhiyeessan. Mootummaan qaama miidhamtoota dhibichaan miidhaman deeggaruu fi fayyadamummaa roga maraa akka harkataniif xiyyeeffannaan hojjechaa jiraachuudha ibsan. Tattaaffii waldaan dhukkubsattoota dhibee juuzaam Itoophiyaa lammiilee dhibichaan miidhaman deebisanii ijaaruu fi hubannoo hawaasaa ilaalcha badaa ture jijjiiruuf gochaa jiru kan jajjabeeffamu ta'ullee dheeran. Pirezidaantiin waldaa dhukkubsattoota juuzaam Itoophiyaa obbo Kaffaaloo Baqqalaa akka ijaanitti lammiilee dhibee juuzaam miidhaman ilaalcha hawaasni addatti ilaalaa turan hambisuuf hubannoo walitti dhufiinsa qabu hojjetamuu isaatiin yeroo ammaa fooyyeensi olaanaan akka galmaa ila ibsan. Qaama miidhamtoonni lammiilee biyyattii waliin hirmaataa misoomaa fi roga hundaa akka ta'uuf qaamolee qooda fudhattootaa waliin qindoominaan hojjechaa jiraachan. Naannoon Hararii qaama miidhamtoota dhibichaa miidhamaniif tajaajila yaala ammayyaawaa kennuun tan jalqabaa ta'uu isii fi muuxannoo kana kutaalee biyyattii hundatti babal'isuuf kan hojjetamu tahaajan. Itti gaafataman waajjira dhimma hojjetaa fi hawaasummaa naannoo Hararii obbo Abiyyi Ababaa gama isaaniitti mootummaan naannichaa qaama miidhamtootaaf xiyyeeffannaa addaa kennuun hojjechaa jiraachan. Sagantichi irratti barreeffamni qorannoo ittisa dhibee juuzaamii fi lammiilee dhibichaa miidhaman deeggaruuf hojjetamaa turanii fi dhimmoonni walqabatan ilaalchisee dhiyaachuun mariin bal'aan irratti gaggeeffamee jira. Hirmaannaa fi fayyadamummaa dubartootaa roga nageenyaaf dinagdee irratti mirkanaa'u akka qabutu ibsame. Dhaadannoo nagaa Itoophiyaan aneeksisaa ijoollee kootiif mindaan dabarsee kenna jedhuun paartii badhaadhina naannoo Hararitti liigiin dubartoota aanaa Amiir Nuur waltajjii qopheesse. Waltajjicha irratti kan argaman bulchaan bulchiinsa aanaa Amiir Nuur obbo Samiir Abdullaa akka jaanitti sochii badhaadhinaa walii galaa gama siyaasaa hawaasummaaf dinagdeetii mirkaneessuuf taasifamaa jiru keessatti gaheen dubartoota olaanaa ta'uudha ibsan. Itti dabaluunis dubartoonni hojiiwwan nageenya biyyatti mirkaneessuu fi guddina dinagdee saffisiisuuf yeroo kamiyyuu caalaa hirmaannaa isaanii cimsu akka qaban ammoo gaafataniiti jiran. Barreessituu liigii dubartoota aanaa Amiir Nuur aadde Hayaat Mahammad waltajjiin kun irra caalaa dubartoota naannichaaf kan qophaa'ee dhaadannoo nagaa Itoophiyaa agarsiisee ijoollee kootiif mindaan dabarse jedhuun dubartoota aanichaatiif kan qophaa'e ta'uudha ifoomsan. Hirmaannaa fi fayyadamummaa dubartootaa roga hundaan akka waliigalaatti mirkaneessuu fi Itoophiyaa badhaatee dhugoomsuuf hojiiwwan hojjetaman keessatti gaheen dubartootaa murteessaa ta'uudhaas eeraniiti jiran. Hirmaattoonni waltajjichaas hojiin dubartoota humneessuu yeroo fuulduraattis cimee itti fufuu akka qabu gaafatan. Waltajjicha irratti dubartoonni aanichaa kan hirmaatan hoggaa ta'u barreeffamni faayidaa dinagdee dubartootaa fi ijaarsa duudhaa nageenyaa irratti dhiyaate mariin bal'aan irratti gaggeeffameeti jira jechuudhaan gabaasaa keenya Fiqaaduu Balaayitu gabaase. Itti gaafatamummaa hawaasaatiin roga tajaajila bu'uuraatiin hojiileen hojjetamaa jiran fedhii hawaasaa waliin wal simuu irratti xiyyeeffachuun hawaasa irratti hojjechaa jiraachuu biiroon maallaqaa fi walitti dinagdee naannoo Hararii beeksise. Biirichi miseensota itti gaafatamummaa hawaasummaa sagantaa sadaffaa garee xiyyeeffannoo sirna hojmaata madaallii kaardii hawaasummaa irratti leenjii ijaarsa dandeettii hubannoo kenneeti jira. Gabaasaa Ilyaas Mahammad gabaasee Hamza Isfakatti aanu dhiyeessa.
بيرو مالكا في أول تنسى دي نقدي نانو هراري تكافتو ما هواس أماتين في ليفي سوتشي نا هواسا دمي ون تجاجل بورا كيستي والسيم سيسون غافي ليبر باتي سوتان كاسون هواسا ولين هو جتشا جرا چوبيسي بيريشي مسين سوتا غريتي فنو سغنتا تكافتو ما هواسا سدي سرنا كاردي سدركا هواس أمارتي لينجي كان نجرا سغنتا تكافتو ما هواس أما سدفا سغنتا باركونا في كل سغلي هاگا كملا في دي دمي أفريتي تورو يوتو كايوني ساتي سرنا تكافتو ما هواس أما في ملا كنين ست جاجلا واسوما فويا اتي دي غرون اتغافتو ما توفين سا غوديسو اكاسوما سرنا اتغافتو ما واسوما ديرسون انا لي ايتوبيا دي بشن كيستي رتي وجتا ما تيجرا بيرو مالا قافي ولتين سري نغرينا نورتيك ني سا شانالي توكو كنتان او بون ردي محمد اكيبسنتي سغنتان اتغافتو ما واسا ايتوبيا مرسا سدفا ولي غلتي موتو ما ايتوبيا في ولدا ميسو مدير الدنيا في دي غرس مالا قودا كنرا ارغمين كن هوجير اوليدا او بون ردي نكيبسنتي اتغافتو ما واسا تجاجلوت بورا بشان فيا اكسوماس كون افي دان ديبا ديا والقبتي هوجي هوجي تمورتي رويرون مرين ققفون فوجي انسا هوجي ون ميسو ما في تجاجلوتا نانو سناف قفلي ايجو تان كاسوف حواسا ارتي كان هوجي تطهو ابساني تيجرو والتجين كون والتجين جي معلوم ما في فايدا صدركا تجاجل حواسا ارتي كود فردتو تصدركا صدركان جرانيف هو نوغا كنوف كوبا ايتو ابساني جرو برو مالاقا في والتين سادي نقدين ناني چاتي اتقافتما دايركترا تجاجل اتقافتما واسا كنتانو بو عديب محمد اكا جانتي كنين ستجاجلا فويا في حالا غارين حواساف اكا كنموف كوماتي كامولي في كوري ون هوندي فمني كنيني تايسن قداد جان هرماتوني لينجي كاناتي سوبنو لينجي شرا ارغتن حواسا كانيف قودو اكا كبن دامني تجرون لينجي فمتونيس كمسانيتين هوبنو لينجي را اركتن سرتي هوجر اول تشاك كباني في فايدو ما في تغافتو ما تجاجلا حواس ميركاني سولان تغافتو ما اسانيتس كم بانتو ابسانيتي تجرون إذا دعوت تخيني هذا جمود دون تيني عمل لي أقوم تيوفت تجرتي غرا أدوبيو لساتين كيسن دبرزا. أبوه رمك أم كونن برزدان تيتانا ريبابليكا كوبا سالفارور فالديس ميسا ولي مريتان. أدوبراتي نيتيو تيليكوم تجاجلاني توركي موبايلا دلو تشنفا مغالا دريدوا تيجل جيسي سابي ستجرا غباسا مدينة دارا ولتكن داهتين امام مدكتين وديس. أبو دمك أما كونن برزدان تيتانا ريبابليكا كوبا سالفادور فالديس ميسا ولي مريتانيرو تيتانا موميشا منستر في منستر ري هاجالا أبو دمك أما كونن والتينسا بيوت هدو في ميشوما بيوت لماني لالتزي برزدان تيتانا ريبابليكا كوبا سالفادور فالديس ولي مريتانيرو مريساني خيساتي تومسا كبا في كبا تومسا دي لدنيا بيوت هدو سابول درغو مي جو بروتكا تين لافادو فوفيو كوبي هاك هنكامنة غاما توقون كامير رتي مريتانيرو تومسا بيوت لماني لالتزي فايا حواسا برن نوتا في ميسوم اندستري سوكرا رتي ولين حوجة چومبر باچ ساعتا وچ امساني دوبتا نيروم ودي فنو منسترا دي مالا رارگمي اکمو لسوتي تمسا في دي گرسا چمسوف مريسي آسا بيو تلماني رو ديو تيگ گيفا مواقق ابو مريساني رتي ولي گلا نيروم مدالي جيوتن جهان نگر سيستو تا دي نگدي ماكرو رتي اون داون تو مورا برا بجتا خملا ما في خلا جات تو مشني ولي گلا بي خيسا ايتوپيا دي بين تا تور بتو کو اسگلتو پارتي بدا دينا بي سي سيرا مسين سوني خوري حجرا و چيفتو پارتي بدا دينا دي موتا مسين سوني خوري حجرا و چيفتو في گدو گلي سات بنگ گي سان کي ساتو کو حال دي نگدي تو کو كتيب سنيرم مسين سي خوري حجرا و چيفتو پارتي چافي مي منستر ري انداستري او بو ملا کو لبل اكا جانتي مدالين دي نگدي ماكرو ركون تي فيدا ما قبي سافي انكنو مشتو ماجرا چیرم دینک دین کوروم سای دیل دنیا فی بیالے سدن دمچوف میسوما اک جرو خوب چی سنیرم گودنی او میشو لی گلا بی خیسا بر در بی دی بین تا تور بتو کو علامہ ک تور ایرون ہوجی ون دمی ون دادا تینو جت ماجن را خان کین گودنی او میشو لی گلا بی خیسا بر خنا دی بین تا تور بتو کو سگل رگو ایب سنیرم جوتن جان در بان کی ستی دمی او میشالے بیالاتی گلف من را دولار بی لینا تا ک تو کو دو تور بت تل ما من او میشو فا ک دنتا می ہیمانیرم دمی او میشاتن بس تر او تب ی خیسا فی علا دی
سدی فجات می سدی کابیتال بری بیلیان صد میتربا اینفستر هات بیخی سافیالات با فریفید می تک کابیتال بری بیلیان فرتمی استوربا تو کاسگل اینفستر گچو خرور فمی وجدتی گلف موده ایپسن دیسی فانسی دمی او میشافو یسوع فجات ما کجروس ایرانیم می سنس خوری اجرا و چیف تو پارتی چافی مینیستر خرور افی می سوما دکتر فسو مسافا که جانتی جوتن جاندر بانکی سطح گرسیستون نی دی نگدی ماکروی جو اینوستیمنتی کلتیالا دلدل الارگی فی اندستری او میشام دال میرا جم جوتن سدن جلکبا برا بجتا خنتی را وین الارگی سو تجد چوتوس حجی وانت یه فن نران حجتا منین دوما باتی مده را تی را وی فو یا گل میس وکدن دان ایرانی روم مشال الارگی دولار بی لینا تکتو کا جارگ مراسی منی روم را وین جا مده خمبارا در بیر و الفکاتا ولی والبرک آمیو الالمو فو یا آتو ایرانی روم حاتو ملی دمی حجیو مو بی خیصافی کالین سجرین یا ملی دمو تا دیبا امو تاو پارتی چی مدالی رم خیصتو را وین چر را حجیو مو بی خیصا دبین تا جاتا موانتیف دابی چی خانه رتی گرسو فی را وی خنفو یسوف مرتی دبر سیرم ایتیو تلکوم تجاجل نیتورکی موبایل دلوت شنفا 5G مگالا دردواتی گل چی سیرم تجاجل نیتورکی موبایل 5G مگالا دردواتی گو یار رای فتی ایگل میجرم ایتیو تلکوم نیتورکی موبایل 5G و بلیسو نیتوپیا دیجیتالا دو گوم صوف چی منان وجه چاک جرو ایب سمیرم خوج یگیستو نیتیو تلکوم فروت تامرو تجاجل خن دردوار رتی رو جل کپسی سن جرین یر لما سفی سافی میجا تا خاریات انسل پیزوف تجنلوجی ون داد داو جر را اول چا جر راجم 5G و خان دلو نشنفان کندم تی بل بلی دلیر را در بیو دی فنو هی دو سفیس اندبر سو خاندن دیشتا و ایبسانی روم تکنولوژین 5G را کفرو فی و مستوم ما خاندبرو تولید ایبسان و جگیستون کن نیتی دبرون چر راو جیو موف کما چولانا اکا تاسول ایرانی جرم اتیانان کنتی با بلچین سمگالا دردو بو خار بی بوک اکا جانتی دردوان خار را اندستری دلدلا فی کرو مناوان تا دیف تکنولوژین 5G گما چولانا کبا فی جم مگالا دردان دستری ون دی با فوری وشانتمی اول وان کب دوف نیتورکین سفیسا خون و جی سل پیسوف آکا گرگارو هیمانی روم نیتورکین 5G کن درده و دورا مگالو تا فیم فنی آداما 5G جگتی ایفتی خان ایگل میو گاتو یرو گابا خیستی فیو دمتو تا ولکا میلی ناول مادی سیوس آکا دنده و دیفن نون ایتیو تلکو میرار کمینی مولی سام ایگا داوتو تخینی خبا جمو و دون یرو خانا فولی کنده فنی دیانی خان مفکاتی تیو دو جینا فن دیمان مدین توری وانو داوت تنیف گلتو ما کپیلی تیوی هراری افا ولی نمو ترتی گاری